Hanga Okay. Kun jechuun kuni xinnaa godha. Kun haadha manaa isaati. Kun immoo mucaa isaa dubartii isaati. Kun soora nafsi isa baru. Kun haadha. Isa kana beeka. Isa kana. Inni gidduus tureera. Gammachiisedha. Hangafti. Hangafa na argitedha. Haadhaanis tokko, abbaanis tokko, abbaa fi haadhaanis tokko, hangafti. Hangafa na. Maatiin keessan namni Akkamitti godhatu? Maatiin keenya baay'eedha. Jaansa si nama sin tura. Argitedha. Isheen gara nama 7 8. Ammoo barreessa kaafatu kun. Suuraan footoo fudhadhu. Suuraan akka inni obbolaa amma kana qabus, akka inni obboleessa hangafa qabus Lama daa'imman gonkumaa hin beeku. Isaa fedheen gara sana deemu fedhen mala. Ani dursa garuu waan ati na waamte fane dursa sii fedhee dhufe. Sirriidha. Si gada? Kana jechaa fedheen dhufe. Sooraani ijoollee keenya keessaa nama shanaffaa akkasirra jira. Shanaffaa irra jira. Hoteela kan jiru addunyaa mucaa mucaa xinnaa inni qarrashaadha. Iftuun iftuu irratti kan jiru. Sarratti maqaan illee addunyaadha. Maqaan koo Guddataa Abdataa jedhama. Guddataa Abdataa, inni sun immoo Sooressa. Sooressaa. Sooressaa Abdataa. Abdataa Ammayyaa. Waan meeqa jira jechuun faayila normal tajaajilaa. Bakka obbolaa ta'uu keessan kan mul'isu jechuudha. Bakka ilaali qaban sirreessi dammoo dhaatte. Eshi. Kanaadha waan ta'eef. Ani dhalaatee guddate immoo Jaarsoo gabaa Dabbalootti kan inni tokko 8tti barate achuma Jaarsoo gabaa Dabbalootti. High school immoo kan inni barate achuma Jaarsoo gabaa Dabbalootti. Yaa kan barate immoo magaalaa Naqamteetti. Okay, Naqamtee, ani immoo Naqamteetti yeroo inni barate hin beeka. Si galeera Naqamtee ani andaa'u baay'ee amma gaafa inni du'etti eessa akka inni ta'e hin beeku. Baay'ee bakka akkuma dhufee tinaa jedhee gaafa san, fakkeenyaaf amma gaafa mucaan kun du'e jedhamu ati yoom dhageessa? Fakkeenyaaf ani amma gaafa kamisaa naannaa sa'aatii 5 ol akka atti hin dhageesse. Anuma gara sa'a 3tti dawwalameeti. Ganama moo galgala sana? Ganama. Ganama sa'aatii 3. Gara sa'a 3tti na bilbilameeti. Obbo Sooraa Guddataa sinaa dawwal jedhee poolisiidha inni naan jedhe. Yeroo inni deebisee dawwaluuf immoo nama sanaa fi narraan kaasu. Otuma sa'aatii 4 keessa mootii mucaa nama beektaa kennan. Mootii Mardaasaa. Gaafichi nama dhageessa. Eeyyee, mucaa diimaa tokko jira. Waamamee ture malee. Na natti dawwalini mootiin. Mootiin yoo natti dawwalu, maali Sooraa nama waraanidha maal maal akkam eenyu waraanu kun? Abbolee kee eessa yeroo dawwalu fi iftuu yeroo dawwalu iftuun boocha natti deebisu. Isheen obboleettii keessaniif tole. Isheen dhageesseetti. Isheen dhageesseetti. Akkanitti Isaayyaas mucaa nama tokko jira. Mucaa maandisa tokko. Isatu makiina dhaqee fudhachi. Akkanitti jechuudha. Okay, amma gaa iftuu fi Sooraan wal duukaa jiraatu. Wal duukaa jiraatu. Mana tokkotti galu. Garuu iddoon itti du'e hoteeladha inni jedhamu immoo dhugaadha. I don't know. Isu ganaa ijji malee miti kun. Akka adda baasu. Ivoolaa hoteelii jedhamee an amma Nan dhaga'e. Nan dhaga'e. Anis nan dhaga'e akka kee. Ilaali. Amma garuu iddichi akka inni cufameeru hin dhaga'e gurra. Hoteelichi cufameera kan jedhu dhageenye, amma immoo banameera kan jedhus dhageenye. Isa immoo dhaqee ilaalan banama. Dura siin arguu fedhe nama. Nama na eegaa jiru jira amma wajjin deemna jenaa. Eshi. Tokko kanatti naa qulqulleessuu kee kanan barbaadu, fira reeffa firaa isa gargara gashanii ilaaluu jedhan. Jechuun nun amma obboleessa keessa caalaa jaallanna yoo jenne sobadha. Ta'uu hin danda'u. Natti ilaaluuf. Sirriitti ilaalteetti. Qaama isaa fuuldura isee hunda isaa galgal kana koo hakimiidha sana. Nama barate yaada kee hakimiidha sana. Isa fayyaa. Eshi. Inni qaama isaa waan tokko dhiigin jiru maal jiru. Asirraa xinnoo xinnoo wanta xiqqii ta'e jira. Maa inni kun dhaqee dooktarii gaafate. Ayi, dhiiga fudhanne nuti. Sarjir gooneeti. Adde isaa. Dhiiga fudhanne kun isaan booda asirraa naan asirras dhiiga nuti fudhatee mirmaraa fudhanne malee waan biraa hin jiru jedhan. Inni kun yoo mirbettara jalqaba ilaalee lammaffaa. Erga ilaaltee boodaan ni yuuka inni. Eeyyee. Malee inni cubeedhaan waraanameera, wasfeedhaan waraanameera, shugguxiidhaan dhahameera. Jechuun amma nu atamma achirratti argite. Eeyyee. Nun immoo karaa irratti gorre. Nu dursitee achi geesse. Egalee uummanni immoo nu mornu beekuu danda'a. Warra keenya beekuu danda'a. Mucaa kana jechuun utuu lubbuun jiruus waan nuti mucaa kanaaf, keessattuu obboleessi koo Firaa'olii fi an personally mucaa kanaaf waan goone. Kun bara malee natti maalli koo yeroo lubbuun jiru waa'ee keessa. Ilaali gaa, qaamaan immoo waliin beeknu. Waliin beeknu malee waa'ee kee fi brother kee natti maali. Sister nu beekti. Deevis beek. Haa ta'u gaa inni rakkoon qaba amma kana godhe jedhanii dubbachuufis miti I know. Waaqayyoof haa hafu. Wanti ta'e hundumtuu kanan godhe jettee sin dubbattu namaaf gootees waan gootu. Garuu ani isaan kuni guddachuun barbaada, aartii nan jaalladha. Maaloo meeshaa akkas akkas jennaan viidiyoo yuutuubii irratti hamma har'aatti isaan hojjetanii argatan, hamma har'aatti argatan, biyya tokko birrii tokko kaffalanii sin beekan. Meeshaan kan koodhaa, obboleessa koo wajjin kiraayii manaa Finfinneetti tun kaffaladhu, Buraayyootti isaaniif ji'atti birrii 5,500 hin kaffala. Yeroo ta'e irra yeroo inni gadhiisee jemmoo galee jedhan immoo bilbilanii manatti ban ansoraa tootaalii guyyaa 4 qaamaa hin agarre. Garuu obboleessa koo wajjin hiriyaa waan ta'eef gaafa garaarraa godhinne fiignee dhannee gaafannee isa kaan obboleessaa jira gaafa jedhamu, kunoo Efreem Lalisaa mucaan bal'aa jedhamus galmeessa jennaan noon jedheen. Efreemiin aartii keessatti ol beena. Namni beeka. Lalisaan weellisaan aartii keessatti ol beena. Laloo isin galmeessaa. Amma gaa salphina keessa galleera. Dargaggeessi kun du'eera. Namni qabeenya qabu nu keessaa hin jiru. Galmeessaati amma dandeessan maqaa wajjin yaadannoofis fuudhaati saanduqni haa bitamuu jennee, achi booda deebinee feesbuukii galee gaafa ilaalu namni tokko iyyuu poostateera. Anis poostin godhe namni akka Haadha irra deeman atuun dhufaa jiru. Akka namni qaqqabuuf post godhe. Amma beekaa nama tokko iyyuu haa ta'u nama keessatti gaaffiin uumamuu hin qabu beekaa. Hin qabu, maaliif? Amma namni maybe ati reeffa dhattee obboleessa kee galagashitee ilaaltee dhabde miti, galagashitee ilaaltee dhabde. Sigatii waan hin godhachi irratti viidiyoo kaasuun irra qabu. Koo egaa haa ta'u bakka si caalaa wabiin hin jiru, garuu galagashitee dhabde. Namoonni tokko tokko garuu an amma mucaan tokko naa barreessitee dhufe bira naa barreessitee, garuu waraanamee du'eera amnaan jedhe. Egaa obboleessi kan inni ijaan arguu dadhabe ati viidiyoo laayivii keessaan arguu dandeessaa. Saanduqa keessas kunuma bakkee isa waraaname arguu dandeessaa. Garuu obboleessa caalaa nama amannu hin qabnu. Isadha, haadhoon isadha, obboleessi isadha jennee nutti dhaga'ame. Namoonni warri kaan immoo angilii mataa isaanii waan isaan ta'antu jira. Mucaan kuni naanneen gaafadhe, fiigee dhaqeen gaafadhe. Mucaan kun nama wajjin wal dhabdee qabaa. Mucaan kun walitti bu'iinsa qabaa jennaan, namni garuu doorsisaa ture kan jedhu namni wayii immoo natti hime. Doorsisaa ture, namni jibbarraa qabu jira naan jedhan. Eeyyuu kan jedhu gaafachuun jalqabu. Naannee immoo odeeffannoo kan biraa immoo dhageessa. Odeeffannoo dha miti amma ati dhuftutti egaa at least mucattiin intala warra kibbaa Walaayittaadha jedhan, intala inni wajjin ture sun galgala sana. Walaayittaa immoo Walaayittaadha naan jedhan, ani immoo gaa yaa tokko Hadiyyaa jedha, tokko Walaayittaa jedha, mucaan warra kibbaadha. Afaan nagee. Kafaadhaati immoo gaariidha. Ani immoo Waan baay'ee taasifama. mucattii Walaayittaadha. Mucaa sanaa wajjin ture. Intala sanaa wajjin wal beeku. Intalli puulii taphachiisti, hariiroo qabu. So ishee wajjinii wal arganiiru. Ishee wajjin hoteela keessa wajjin turanii waan tokko tokko raawwatanii turanii. Mucaanii waan ta'eef fayyadamee ture kan jedhu immoo sadarkaa hiriyoota isaa warra jamoo amma wajjin jiraatan irraa immoo oduu akkasii immoo dhageenya. Mucaan immoo beekamtii xiqqoo osoo waan qabuuf gaa oduun kun egaleera, akkas akkasittis immoo hariiroo akkasii qaba kan jedhu immoo nan dhageedha. Sadarkaa odeeffannootti wantoota akkasii wajjin wal qabatan waan dhageesse qabdas yoo ta'e. Sigalee namni hin beekamu beektaa? Namni hin beekamu. Amma namni biyya isaatiif qabsaa'ee hin du'a, rakkoo hin qabu. Namni wareegamees hin du'a. Qabsoo keessatti immoo aannan wareegama isinitti fuftanii bilisa baasuudha malee qabsoo keessatti an dhufee milkaa'ee dhufee inni waan akkas jedhamu hin jiru miti. Yoo mucaan kun even mistake dhuunfaadhaan inni dogoggorra akkasii uumame illee dhaloonni irraa barachuuti qaba jedhee nama na beektaa. Bakka an dhaloonni an amma sobni sobaraa, dhugaan dhugaadha. Suma dhugumaa amma sirrii. Ijni ijadha. Jijjiiruu hin dandeenyu bakka. Galee jijjiiruu hin dandeenyu. Kanaaf mucaan kun yooma ofii isaatiin illee nun beekaan naasuudhaan naanee dhannee bakka reeffoo mucaa kanaa at least lafatti guyyaa tokko beennaa. Namni aartii keessa jiru immoo garaa laafa beektan. Namni mucaa kana dur kana dura beeku immoo garaa laafa. Namni mucaa kana gaggeessuuf yaallee isinitu xiyyiitiidhaan rukutamee iyyuu Noositeera nuun jedhan, noositaa kunoo sadan keenya jiru. Mucaan kun dhaqanii poolitikaa guddaa keessa gashanii mucaa. Baay'ee nama kana haasaa. Poolitikaa cimaa keessa gashan, mucaan immoo poolitikaa keessatti hirmaata. Hin qabu keessaa waan tokko 0.5 waa'ee siyaasaa keessaa suuraan. Maaliif beeku yeroo hundaan gorsa siyaasa keessa Obboleessa caalaa namni Oromoo beeku. hojjette taatee uummata Oromoo Hojjedhu. sin gorsaani. Dhugaa waaqa sitti himan. Nan gorsa moo baay'ee. Jira miti kan. Iftuun maal nan jettee kaleessa anaa koo deemu dawwalu fi sa'aatii 3 yeroo dawwalu galtuu naan dhufa naan jedhu. Yeroo sana gaafa du'u sana. Sa'aatii 4 keessa yeroo dawwalu fi silkii isaa cabee hin hojjetu. Kana booda yeroo ittiin du'u sana ganama isaa yeroo inni hospitaala gaafadhu immoo sa'aatii 7 keessa reeffa akka fidanidha poolisiin achi. Halkan fidan jechuudha. Poolisii yeroo fidan sana akka inni du'e eeyyuu takka riippoortii godhu. Isa qoratti. Viidiyoon ka'eera achi iddoo sana. Manni sun kaameraa qaba. Akkamitti akka du'e eeyyuudha kan ajjeese maal arganiif dhumsa akkamitti beeksisa. Kana fa'aa gaafachaa ture kan jedhee achi. Isaan booda ganaadhaan resultii guyyaa 15 booda sitti himnaa naan jedhan isaan kun. Amma kana gidduutti ana ammoo hin dandeenye jettee. Eedi ta'ee kan wajjin mana daawwatu warra kan wajjin nyaatanii.